Yuyya. Maali onni zaw jettee kophaa ta'e as teessuuf? Mina dhiisi yaaboo. Sin dhiisu, maaliif si dhiisa? Waan si gaafadhe deebisi. Wana dhiisi simbiraaf. Aboo, sin dhiisuun jee. Maayis Oromootu fite, simbiraaf taphaa, cululleef taphaa, simbiraaf lubbuudhaan duruma. Maayisatu fite, dhiisimee bannaati. Simbiraaf cululleef taphaa, maaliif taphaa kayyattu, maali tapha isaaniitiin maaltu si ga'e? Ati namaa miti. Tapha simbiraa fi lukkuudhaa dhiisiiti. Waa'ee dhimma keetii waan akkana si rakkisee kophaati dheengaddaa sinnin karaa kana dabre asuma teesseetu mataa kee buuftee teesse. Arraa sanuma zamana rakkina guddaa si jiraati. Himadhu, mee si gargaara akka hiriyaa tokkotti. Saayibu, dhugaa barbaadda. Dhugaa barbaada. Wanti kun waan guddaadha. Waan atis dandeettu miti. Waan namni tokko danda'u miti. Waan guddaadha. Rakkoo guddaadha bannaati. Qabbanaa isuu taasise. Qabbana. Maal rakkoon guddaan kun ni furra. Guddaadha bannaati. Bara waan wayyo. Ayyee. Waan rabbi nama godhe hiriyyaan nama kooti. Maal inni guddaan kun mee naa ibsuu ni dandeessaa? Bannaati ni beeyta miti, Samiira. Samiiradhaan wal dhabnee har'a 15 tokko naan dubbataa hin jirtu bar. Si dhorkee miti malee obsi mee hayi. Samiiraadhaa jecha ati gisee akkana godhattu. Dubri haadha duba sagalee jira jechuun dhageenye maqmaaqsa Oromooti. Aboo, sagal jiraattu sagaliin fuudhaaree ani way. Kiyyaan maal ta'e sii?